Nu soofe waan ta'eef yoo akka wal bira jiraannu feetan wali buusaati na bira fidaa. Dhageessanii mi? Wali buusaa na bira fidaa. Wali buusaati na bira fidaa. Waan biraatii ilaal, 400,000 qofa. 400,000 qofa isin hundi. تعال انزل انزل انزل. Maaltu si fide? انزل يلا. Huh? Maal jetti? وعليكم السلام. Hin dhageessu? وعليكم السلام، هاي. والها برو. Shabakaa keeti moo maali? Shabakaa keeti? Boo isa isin warri koomentiidhaa kummee wayin isin gaafadha rabbii jedhaati. Namni fakkeenyaaf yoonii fi isin biratti mee waan isin hima. Mee wayin isin gaafadha, namni isin biratti amala nama hedduu ajaa'iba ta'e, wallaahi billaahi numa rakkatanii kana if cinqitan malee, wallaahi anaa fi naafi qaata wal dubbisa. Mee qoy, mee qoy, mee qoy, mee yaa'oo shabakaa Itoophiyaa kanaas. Dhiirri garuu yogguu haasofni sun eessatti akka kiyya kootu diyaaspooraa ta'e naan didee mala kana shabakaan. Maal akka shabakaan haasaa akkana jiru waan sirrii irraa beeku. Waa hedduutu dhiira dhiirummaa isaa godha malee dhiirri dhiira ta'eef dhiira jedhama inni akkasii miti haa. Isin barsiisa. Waa inni isin gaafatu naa deebisan. Namni na arrabse hin jiru. Nama As keessa si fide siin jedha, namummaa si arguu jira. Inni si arrabsu. Noora noora. ኖራ ኖራ። እንዴት ነሽ? ሌላ ብዬ ውዴ ይዤሽ ልሄድ ነው እኮ በቃ። የት? ይሄንን ልሄድ ነው እኮ፣ መኪናው እኮ ተከራየ። መች ነው? ወላሂ እንዴት ተካ እም Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Maaltu fide as keessa qoy? Ayyu. Maqaan kee asitti naan baane, maali Harargee jedhu nama biraa Waay ajaa'iba. si eessise eessise. Yalla. Shabakaan kee sirrii hin jiru bar, shabakaan kee sirrii hin jiru. Seeraan nu dhageessanii jiran. Seeraan nu dhagaa jirtanii. Ayyoota. Foona kiyya narraan tuqye. Eegaa kiyya ni dhaga'ama, ka isiin dhaga'amu sa? Maal onumaa argine ni haasofna. Oh, Yoo aarus ni haasofna. Dhiiraan takkaa miti, ni jarjarrasi akkasi. Dhiirri garuu yogguu haasofus haasofni sun eessatti akka deemtu bika beeku. Eenyuun hojii akka haasofnu beeku. Maal akka haasaa jiru waan irraa beeku. Waa hedduutu dhiira dhiirummaa isaa godha malee dhiirri dhiira ta'eef dhiira jedhama inni Jaalee akkasii miti haa. wiligee akka. Isin barsiisa wallaahi. Namni na arrabse hin jiru. Nama na arrabses argee hin beeku. Kan arrabses mirga isaati garuu. Inni si arrabsu. መች ነው ወላሂ እንዴት ተካ ወሬኛ ወሬ አለብሽ እኮ። Ajjeese ka guyyaa tokko waliin arginu rabbi jecha haafuu itti waliin jennaan garaa qulqulluudhaan waliin jiraata. Yaani jireenyuma normal jechuudha. Yoo walitti illee dabalatee walitti idaatee akka duraanitti mana tokko keessa jiraatu baatee yaani ni jiraami gaa koba koballee yoo jiraate ammoo garuma qulqulluuni salaamataas waliin jechaa waliin jiraata. Isin bira akkisanii isin jiru moo mee eddanaa baasaame? Ana ajaa'iba natti eebar. Mee isin eega yoo nama tokko wal loltan yookaan agartee adda baatanii adda deemtan bakka bakka jiraattan nama san deebitanii salaamtaan jettaniini yookaan waliin dubbistanii wallaahi isinumaatu kun wanni jedha malee qaatarraa wal dubbisaa jirra salaamata nagaya fayyaa hunda walirra qaraan akka ajaa'ibaa kanatti biizii nagayaa fayyaa salaamata walittiin jenna akkam bulte akkam oolte laal agarte li'annahu dirqamaa miti dhufnee waan jiru hunda isinitti gaddi amma namni hedduun ajaa'ibatti ta'a dheengadda fa'aa amma feesbuuka irratti waa'ee eejensii takka maxxansinee turre eejensii san irratti eejensii san amma anaa miti amma kanaafiiti eejensiin san footoo isii irra godheetiin lakkoofsa isii irra godhee maxxanseefii ture. Namni achi jala faa wal yaamu koottuu laali koottuu laali keef yaa akhi ka ammaas bar gizee naafi na jalaa share gootu naafi kamitti kan nu goota akkana jaan ijoolleen maarree Arsii lijii fi beestii Arsii lijiin achi jala deemanii akkamitti kan nu goota ati maarreedhaami dhuguma way ijatti jemo abulu hollaa lijaanii irra wala feeran keef yaa akhi. Jamsi namni waa'ee dhimma hammeenyaa fi gaarummaa haasawaa jiru hin jiru dhageesse akkasi. Sii galee? Kanaafuu dhiisaa waan akkanaa kana. Amma inshaallaati amma waan gootan wayirra waliigallee mimma dhiyootan amma waliigallee isiniin duunuu wali qopheessa wallahi dhugaan baana namni keessattuu ijoolleen intalateen namaarree goote intalateen akkamitti dhiiftee deemta intalateen dhiiftee ati jettanii akkasitti gartee wannan taane odeessitan ijoollee jechuudha ijoolleen asirraa akkasitti wannan taane akka gartee jaarsa kee biyya dhiistee deemtetti hundi keessan isiniin beekarra guddaan keessan warra ilmoo biyyaa qabu jaarsa biyyaa qabu ni soofdan malee wallaahi. Eega deemtan faa haadhatii jettanii boochan. Sanumaatitu ummata dhugaan siin jaani Oromoon bishaan gaafa gaafatte aanan namaa kenniti achitti harkeen kutaa biraa Oromoon dhayinen dhugaan isin hin jaalaggeeffadhaa. Ummata nama kabaju ala kulli haal. Yoo jaalaleette jaalalee yoo barbaadde Hararge dheeyxa kabajaa yoo barbaadde Arsi dheeyxa akkuma jaan san ummata nama kabaju xiqqaan jaan guddaan jaan ummata yoo ati agartee wallaahi jechuun keessattuu soddaa waan jaamu ummata kabajaa qabuufi ummanni sagaxeen asirraa kun maqaa Arsii qabatee soddaa jechaan arrabsa ani soddaa kaniin beeku kun akkasi kabajaa kabajaasa hin arke sagaxeen asirraa tun gaafa ammoo soddaa jechaan arrabsitu maqaa isa illee niin jibbe jechuudha maaliif namichaatutu jee jaan aaminii aamina jaartii isaa maqaan aamina jaan jaartii isaa maqaan aamina jaan aaminaa tana manaa gubdee mijaartiidha wadaa jedhake bakka caayaa dheenaani du'aayi godhan aamiin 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 jaan hanganuma walleenuu jaartii ulaa dura fiitu barri afoo fiitu jaartii harkeensa wadaaja kan ol seenuu deemti isiinis aamiin aamiin hin jenne jirri isii harkee miree namichoo osoo wadaaja keessa aamiin juu isii walleenuu hojjaa ni beektan shaayii wadaaja qicaa jirti warra taa'ee du'aayi godhaa jiru. Nami Du'aa jechuma dhiiseetiin fuulli garagale. Gaabuu maal taate jennaan, aamin hin jettu jennaan, ani gaafaan aamiin aamina jibbee, aamiinii odaa jaallee jibbee jee jaan. Akkasii ani gaafaan jara kana harkeen maaliif kabajaa achiisa hin harkeen? Obboleeyyan kee dhugaan isin hima, dhaggeeffadhaa. Ummata akkasii nama kabaju sana agartee, ijoollee sagaxee asiisee arrabsiisu sana ammoo gaafa agartu, dhugaan siin jaa, maqaa soddaa dhiisiiti saa maqaa gaafa isaan dhaanuu irratti haqqisuu barbaadde. Miliyannoo Arsii biratti keessattuu soddaa wanni jaamu bakka qaba. Kana faanatti himuu barbaadan beeyte. Sii galee? Kana faanatti himuu barbaadan. Ana ammoo uummata Arsii waliin hin jiraadhe. Osoo hin jaartiin fuudhin duraas waliin jiraadhe. Kanaafin aboo obboleeyyan naan jaadha. Ani obboleessa keessanii soddaa miti. Naafii gosaa walitti hin dhiyaatan, gandaa walitti hin dhiyaatan, aardaa walitti hin dhiyaatanii aboo obboleessa naan jaan, ilma Oromooti, ilma bareentu moonniin jee akkasitti mormadheef waan kanaan arge. Li'annahu warri na beeku, warri fira isii beeku naaf kennan, anillee nan beeka, dhugaan isin hin jaa. Wallaahi namni kun kaleessa akkas nuun jechaa ture irraa akkamitti kana jaa warri jettan, waan kana tukkaan juna taasise. Ammaas isin warra na kabajuunii miti, warri waan kana jee warroota afaan isaanii yaadawan qabne, warroota jireenya namaa keessa seenu, warra gartee Kadiir kophee quxurii akka nuti itti himne haa uffatu, surree quxurii nuti itti himanne haa bitatu dhageessee warra juufin waan kana akkanaa hin jenne ofirraa uggure jechaadha. Li'annahu kabajaan qaban. Isaaniif amma ati kabajaa maarreen jettu bar, nuti kabajaaf siin jenna jaan. Achuma jala deebi'anii laal, barsanuu maqaa soddaa jaanii barreessaniiti naarrabsan, arraba isaanii san filannoo waan silaa barbaadan san ittiin naarrabsan. Innaa akkana, inshallah naafi gaafa networkiin isii dalage dhufneeti isin bashannansiifna. Asumaan warroonni gartee agency barbaaddan isii dubbisuu dandeessan. Biyya agency biyya keessaa warri barbaadan isii dubbisuu dandeessanii. Akkas egaa obboleeyyan kiyyaa, inshallah afuunaan illaahi commentiin illee bareedduudha. Haa ta'u, amma gareen hirriiba arrabaa sarrafu jirtiinsa, amma garee warri nama arrabsu sarrafu jiraniisa, galgala asumaan dhufaafan. Ani iyyisiisuun fadha beektee, girrisaa tana wallaahi natti tolaas. Walit dhiiseetiin taa'ee koflee raafaa godha kan namni alla Kadiir miidiyaa kana ol seenii ilaali naan jaam beektee, ijoolleen dhufte. Raan itti godhaan taa'ee ittiin bashannane jechuudha. Dhageessee? Agartee, akka isin itti yaaddan kanaa miti. Akkasi fudhadhaa. Yoo adda baanes obbolummaan nu jidduu jira, oromummaan nu jidduu jira, wal dubbifna, wal salaamna, laal laal laal, sii galee. Kana hundaa jira. Kanaaf hin yaadina, waliin jiraachuu keenyaafis hin yaadina, adda ba'uu keenyaafis hin yaadina. Bakka normal obbolummaa qofa nu yaada, nuti ilmaan Oromooti. Akkuma isii obboleessa teessanitti anis obboleessa, Harargeenis akkuma aan obboleessa keessanitti isii khalaas, hanganuma. Si galee? Kanaaf maarree keenya ati yoon talate obboleessoo ummata Arsiidhaa naaf irratti hime kanii walit dhufen san duraa waliin jiraachaa ture. Warra gartee eega naafiin dhufte na bareef ammoo Allahu alam, san mirga keessani. Aan ammoo akkaan ittiif beekutti ummata Arsii naafi duraa wajji jiraachuu ture. Naafi illeen akkasuma nama Hararge wallaahi Kadiir dura waliin jiraachaa turte. Wallaahi eega biyya Suudii san dheyxe namni amata meeqa bira turte, jaarsaa jaartii aayilaa warra Harargeeti. Si galee? Kanaaf nuti nama isinumaatu gaa amma nu bare. Kanaafuu yoo agartee lakki ati yoo isii waliin gartee malee nuti ani anaaf akkanan taatu yoo naan jette, yaa ati nuti isinii ta'uu baannus isin nuuf taatanii, kanaatu akka isinii tole hunda godha. Nuti ammoo akka nuu ta'u isin fadhuudha, Oromoodha, Muslima, ammaas Kiristaana, hunda keessaniitu isin feena. Akkasitti kan isin nuu ta'uu baattaniis, nuti isinii ta'uu baannus isin nuuf taatan, billaalee akkam jettan, walii galleemma? Amma walii galleemi akkasii yaa'u. Kana isinin jenna. Eeqa obsaa bara wanni isinin jiru mee warri mistira kee himini jetta mee anaa mistira maatii kiyyaa yookaan mistira jaarsa mana kiyyaa naa himuu agartammo mee anaa maal ta'u agarta mee an kana dhibee baran mee ani takka jaartii tiyya wajjin akkana jiraadhe yookaan akkana jiraachuu barbaade yookaan akkasii jiraachuun feene naa juu takka agartanii yookaan kanaan jiraachuu barbaada akkasiin ta'uu barbaada anaa juu agartanii. Mee naa agarte mee naa deebisi yoo agarreettan kunoo keessaan viidiyoo natti ergibe ifumaaf tilmaama namni tokko waan takka tilmaamuu danda'a ammoo waan san murteessina. Si galee hin murteessina. Tilmaamuu dandeessa ammoo hin murteessin maaliif aan akka ati keessa kee jiru san akkana jechuu qaba jechuun qabu miti ani ilma namaati. Sigale kanaaf akkaataa itti jiraadhus anumaa dhiisa. Mirgatti ta'e bitatti ta'e shufeera taatee makiinaa takka keessaa yoo ta'e si bar shufeeraan ittiin achi na dabarse yoo ta'e sitti hin kennu shufeerri ifiif itti du'ee horofa corroqa keessaas baasa malee. Anis jireenya kiyya namatti kennuudhaaf gonkumaa'u yeroo hin qabu. Anumaatu akkaan ta'e cabsees beeysees kufees ka'ees akkuma hundattuu anaatu itti mokkora isin waluma nu laalamee jireenya kana akkaan akkatti. Naaf inni qabsoo naaf inni itti olii akkanuma nu laalaa isin laal su'uudii irraa qabneeti shorxaan nama citteessee miree achirraa qabnee Itoophiyaa ol geessin Itoophiyaa qabnee Qaataar ol finneemi ammaas Qaataar irraa isa akka waliin deemnu isi booda nu laalaa isin silaa'u ani ammaas gorsa dhageeffadha gorsa namaa hin fudhan gorsa namaa akkamiitiin hin fudhanne keessattuu gorsa namaa boruu kiyya tilmaamaa na gorsu hin fudhan matumaas dhukkuba malee. Gorsa namni boruu kiyya laalaa fakkeenyaaf har'a awoo hadiiratti gaa nama maarreedha anarra jee na gorsa boruu kiyya tilmaaman laal boruu gizeen ani ammoo dogoggora irra dhufe an kalee maaliin jeen aboo san dhiisi nurra an kaleen gorsee bar kun naman dhaga'u jechuu deemaa bar laal durumaanuu gorsee ififaataan na gorse garuu.